annani potensi arge jechuudha akkam policy deebisee jiru gargaarsa garaa garaas taasisaa turte na biratti mee kallattumaan gara yaadaatti si dabarsaa wanti jedhamaa jiru kuni maali jechuu fi mee kaumsarraa kai wanti jedhamaa jiru akkami nam wanta ti goote kun amma abbaa warraa wayii qabdi turte biyyatti abbaa warraa ba'u kan ammoo gara Dubaay fidatte waan jirtu kai abbaa warraa qabdi turte eessatti rumte abbaa warraa kana eessatti wal fuutan jechuun eessa gaafa siin jedhu biyya Arabaa keessatti immoo Itoophiyaa moo eessatti wal fuutan lakki biyya Arabaa miti ko biyyumatti maatii keerraa si fuudhe jechuun maatii keetti ergatee maatiin keessi kennee maatiin abbaa warraa kee kanaaf sagalee xiqqoo ol kaasi hin sodaatinii jechuun adda ijaan caala afaaniin dubbachuu amaleeffadhuun siin jedha akkas jechuu caala afaan deddeebisaa deemuu wayyaa maatii keetu si kennee jechuudha jechuun maatiin araarumee hin beeka abbaa warraa kee kana maatiin hin beekan ishi mee abbaan manaa kee kana akkamitti dhiiftee biyyaa baate akkamitti itti heerumte waan jedhu nuu kaasime akkamitti itti heerumte akkamitti immoo dhiiftee biyyaa baate waan jedhu viidiyoo cufadhaan kolfannaa qaba hin sodaatin no dubbadhu no sodaatin viidiyoomaan dubbadhu hin kolfini tasgabbaa'ii suutuma dubbadhu rakkoon hin jiru sodaatinati Ilaani bara 2012 biyya Raabay. 2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti. Aywa. Tifuuf. Innaan dhufe Dubaay ni manuma nama jiru kanaadha. Sagalee xiqqoo ol kaasi. Innata ammoo sagaleen kan koo. Inna gaama jechuun xiqqoo ol kaasii dhuma dubbadhu jechuudha. Isa sodaatinis si yaadaa dhuma dubbadhu. Anoo sodaataan jiru yaan sagaleen koo yaada gadi bu'e malee. Ayyee tifuuf. Innaa bara 2012. Ol qabataa bilbila keessa warri sagalee dhaga'uu dhabdanii bilbila keessa ol qaba. Ani biyya Raabay jechuudha. Dubaay nan dhufe adii fi ji'a sagal waan akkasii taayin kara biyyaatti deebi. Azaan gaafan kara biyyaatti deebu isa abbaa manaa kiyya kan jedhamu kanaa wal barree wal jaalannee dhuguma waliin galleerra. Isa duratti wal beekni tokko hin jiru yaani. Innaa maatillee ni beeksisnee maatiin illee wal baranii walirraa nyaatanii walirraa dhuganii akkam nama tokkotti samaanallee barreeffannee qalabatiillee godhanneerra. Isa bira kanan ture si'a tokko guyyaa 15dha. Wajjin isaa waliin ji'a tokko guyyaa 15 manuma tokko keessa jiraatte jechuudha wal fuutanii. Aywa. Deebi'ee Dubaatti nan dhufee jechuudha. Nama kana Dubaay irraa galtee isa jalqaba biyyaa baate Dubaay irraa galtee itti heerumtee wajjin teesse. Aywa. Mee jalqabatti akkan si deebifnee fi jalqaba isatu jaalala si gaafate moo gaafa wal fuutan situ gaafate jalqaba sana. Maabii eessatti dubartii jaalala nama gaafata akkana. Injira moo? Jira jechuun rakkoon qabu jaalalli waan ta'eef rakkoon qabu eenyu gaafachuu ati isa si gaafate. Eeyyee. Ayyee itti ofii heerumtee wajjin teessee achii booda gara Dubaayitti imala kee taasifte ayyee sagalee ol fuudhee dubbadhu. Innaa karaa Dubaayitti nan dhufe akkuma nama tokkotti waan guutamuu fi danda'u tokko nan guute. Hojjechuun jedhanii hojiileen biyyatti jechuudha. Hojiileen nan banee fi maaliif jireenyadha waan ta'e jennaan jireenya qoosaa miti beektaa? Namni tokko hin jiraanne hoo jedhe hin jiraata. Jireenyi qoosaa miti.
Amma barbaadde nuti amma haana lagaati malee dhiiratu qe'ee warraa dhaala malee shamarri qe'ee warraa hin dhaaltu. Ulaagaalee hedduu nan guutee fi hojjedhus nan jedheeni baajaajii nan bitee hojjedhuun jedheeni. Maallaqa ergiteef ulaagaan ati guutte kun maallaqa ergiteef jechuudha biyya keessatti eega Dubaayitti deebite. Aywa. Waan akkamii faa gooteef maallaqa ergite. Jalqaba irratti dhugaadhaa waanuma ittiin tanqasaaqaseetti warraaqee gadi ba'ee ol deebi'u hin qabu. Kana biyyatu na beeka. Ana arraba koo osoo hin taane namatu na beeka jechuudha. Maaliif kana keessatti dubbii sobaatti makanii dubbachuun hin barbaachistu laa haasa'an dhugaarra dhaabbatanii haasa'u barbaachisaadha malee. Seegalee nan dhufee ji'a jaan hojjedhe. Ji'a jaan hojjedhee okkoo 10,000 diraama 10,000 fudhadheen ergee fi 10,000 suni birrii nalicha iyyuu ergiteef 200,000 fi 57,000 fi 500 risiititu jira. Saabii sanitti jechuudha. Hin bitatee manja fi qaadillee hin baratee hin baafatee biyaas yoo baay'ate ji'a 3 hojjete. Ji'a 3 hojjetee kulaalitiin na dhukkuba dandeen hojjedhu dugdan na dhukkuba maaloon ta'a achan ta'a asaan ta'a jedha. Maal bitate konkolaataadha moo baajaaja bitatee hojii eegale kana siin jedhe? Baajaaji. Hayyeetti hin danda'u na dhukkuba jechuu eegale. Maaliif namni tokko lafa qoforeetuun bula barqasaa baajaajii kana immoo birrii situ bitee baajaajii kana situ bitee fi jijjiirameettee bittee fi abbaa warraa keeti waan ta'eef sichi tokko waan jedhamuu fi adeemsuma sirriidha deemsi keeyyuu baajaaja kana situ biteef. Aywa. Hayyee deeme. Okay, azaan ishiin jedhee ji'a 3 bakka ba'oo baay'ate ji'a 3. Jiini 3 iyyuu boo baay'eedha akkam beekutti tokkotti. Eshi jedhee hin hojjedhu jedhee maalodhaa isla kiraamu maali jedhamu ganama kennanii galgala birrii namarraa fudhachuu tokko waanuma akkasiiti garuu hin beeku. Yeroon siin ganama yeroon siin birrii amma lamisaalidha yoo 200 hojjetan 100 isaati 100 nama saniiti. Inkireesse jechuudha yaani baajaajitti kireesse. Ayiwaa waanuma akkasiiti yaani qixxee jedhama. Naagala namatti kenne naagala deema. Yoo 200 hojjetan 100 isaati 100 abbaa saniiti. Innoo mana dhakaa mana poolii oola jechuudha. Poolii beekte miti isa taphataa oolan. Nan beeka iyyee. Ayiwaa mana poolii oola guyyaa jechuudha. Nan nagaa garuu ani afaan baafadhee caqacaqamuu koo waan akkasii waan hin qabne siman jedhu dhuman beekoo dhuman naga'u siman jedha yaani. Maaliif jireenyi tokko keessa gaafa ciqinciqiin dhufe adda fagaachuu qaba. Maaliif mungkin mucaan kun ani waan an harka hin qabnee fi akkasnaan jetti ani waan ani rakkataa ta'eef akkasnaan jetti jedhee yaada kana naa kaasaa kan jedhu tokko famasiisee dhuman dhiisan gaafa sirraa yaa sirraa jedhee. Azaan achuma namumaa faayidaa tokko dhugaa anatu mana kiraallee kaffalaa fi kan jiru manni baadiyyaadhaan isaayi anatu mana kiraa kaffalaa uffata natu bitaa qallaba natu godha kan baajaajii san hojjetu inni lakkaadha kaasanitti anammaan jira mana jaraa jira jedha. Ani dhuguman si'a maaliif hiriyaan qabu hiriyaa kootiin gargar na baaseera obbolaan qabu obbolaa kootiin gargar ba'eera. Maalitti dubbachuuf haara koo qofaadha kanan garaa fayyummaa taasa'u jechuudha. Ishiin jedhee ishee erga akkas hin taane waggaa baranaatii jechuudha. Waggaa darbeera erga Dubaayin dhufee bakkaayii ergasii hin taane kottutii kara Dubaayinii waggaa 2 hojjennee gallaan jedheen. Kan gaafan akkas jedhuuni
kara Dubaay kana paaspoortii baafatee bakka ulaagaalee duutee fi hin dhufe. Baajaaji kuma dura birruma keetiin gara Dubaay fidaa jechuudha amma. Baajaajiin sunis ta'uu didee amma birruma keetiin gara Dubaayitti waamuu eegalte. Aywa. Birriin baajaaji san hin bitee lafa ol seentee waaqa ol seentee ani hin beeku bakka inni ittiin naqe. Bilbila amma. Bilbila dhiisachiisa si jeekan dhiisee asuma irratti xiyyeeffannoo kee godhe ha. Bilbila isa duraa dhiisi xiyyeeffannoo kee asuma godhe ha. Birrii sanii baajaajiin suni ka inni 200 fi wayii dura ergee achi deebisee ammas nan ergee 100 fi wayii jechuudha nan ergee. Intiniin jenne jechuudha. Baajaaji san obboleessa kan kennee dhufe naan jedhan an garuu immoo gurgureeti kan inni dhufe. Seegalee ani garuu birrii kiyya kiisii keessaa baasee nama 10,000 kiisii kiyya keessaa ammas baasee akkana fide gara Dubaayitti jechuudha. Eshi jedhee ammas dirama 10,000 isa duraa sana malee isa baajaaji bitti malee kan biraa baatte ammas gara Dubaayitti akkutee jechuudha. Birriin waggaa lamaa duruma isaa badee jechuudha. Yaani birriin waggaa lamaa dura badeerani. Azaa nama karaa Dubaayitti hottu jedheeni dhufee gaafa dhufu kaambaaniidhaan dhufee kaambaanii gaafa hojjetu rabbi guyyaa takka bichaa hojjete. Guyyaa takkitti saniinu du'eerumaan argama bakka. Hin hojjedhu jedhe maali? Ani aayidii dhuunfaa kiyyaan hojjedhu yookaan bineensi alatti naa nyaatu jedhe. Anatu fidee namni kuma alatti qaba malee isatti miti kan qabu. Ishiin jedhee tokko jedheen ijoollee roota kiyyarraa birrii walitti fuudhee diraamaa 8 wayi ijoollee irraa fuudheen injira abbaan aayidii irraa hojjisiisallee mucaan nan beekaa isatti irraa hojjisiisaleen itti kennee in hojjetate aayidii san aayidii dhuunfaa ofii hin baafatee mana jaasa ammasitti garaa ji'a 4 ji'a 4 kana mana majaasa taala. Hojii akkanatti qubaan hin tokko. Amma gaata as keessatti jalqaba diraama 10,000 ergitee booda 10,000 Dubaayitti fuutee amma 8,000 baafteetta diraama 28 ta'eera jechuudha. Aywa. Amma zaan. Mana jaasaa jiisa. Mana jaasaa. Dhatu kaffala dhugaa dubbachuu keessaa hodhee kaffalaree silaa wajjin hojjetu. Amma aayidii sanis fudhatee hojii hin galee ji'a tokko hin hojjetaa hin ba'a. Ji'a tokko hin hojjetaa hin ba'a. Ji'a tokko hin hojjetaa hin ba'a. Ji'a tokko hojjeta laa amma maaliif aayidii dhuunfaa ofii qabu waan ta'e jennaan. Hojjedhu hojii gadi jedhiiti hojjedhu birrii namaa ni jira birrii namaa kaffallaa ijoolleen na jeeqaaran jedheen. Gaafan akkas jedhuuni intini hin jenneen ittiin dhagaamne isatti. Wanta itti dhagaame tokkos hin qabu yaani inni kan yaadu waa biraati malee jireenyaa miti kan yaada yeroo. Ishiin jedhinan dhiisee gaafa ijoolleen na cinquutti gattee jechuun manan qaban immoo calqabasaa galata waaqayyoo nan hojjetadheen jira calqabasaa manan qaba. Dura isaati lafa abbaa kootti ijaarradhe. Abbaa kootutu maal jedhaa duriyyeen kan harkaa nyaata jedhee bittuu godhee gurguree obboleessi kiyya birrii abbaan koottiin gurgure san birrii sirraa fuudhee kara biraati nama biraatirraa naa bite mana laata. Duriyyee irraa nyaata jedhee abbaan koo daddafee mana kiyya san gurgure maaliif intini jedha waan ta'e jennaan. Ishiin kazaan achumaan kana jedhee mannan dhiisee mana kiyya san silaa kan kooti waan ta'e jennaan gurgurtu malee obboleecha koo silliskeetu man qabe as taa'ee Itoophiyaatti. Gurgurtu malee sababni mana san gurguruuf maalire? Birrii ijoollee sunarra jiraan cinqiin barbaadu waan ta'e jennaan nan kaffalaa gurgurtu malee. Michayyaa maal taateen hojjetaa jirta bakka hin barbaadu naa gurguru. Qabeenyuma biyya keessa torachuuf barbaadu jedheen obboleessa kiyyaan jechuudha hangafa gootii naaf haa jiraatu. Naa gurgure gaafa gurguru
Godinyaati yana bukkee hoo jirti. Diraama dhibba saddeet diraama 8,000 irraa fudhadhe. Mana miliyoona tokkoon deddeebisee 1,600 gurgure. Naan fudhee hiriyaa koorraa naan fudhee ijoollee sanaan kaffalee kennee fitanaan mana san ishii dhaqee yaaree kenneef jechuudha. Ishiin illee gartee mana san gatii kaffaluuf egaa gatii liqqeeffatte san. Aywa. Nan dhiise kaa. Ishiin illee galtee farramattee mana san illee farramattee obboleessa kiyya walii galtee gadi maqaa obboleessa kiyyaatii waan jira waan ta'e jennaan obboleessi kiyya farramee waraqata ishii san kenneef yaani. Si galee? Nagamaara miti. Itti hubati hedduun. Yaa hedduun aan sin dhagaani tokkin qabu barbaade malee hedduun itti hubatan mana dhagaa. Okay, akkasis ta'eetiiti immoo ammas immoo lafa wayiitu jira. Lafa sanii lafti sun immoo miliyoona 2 oli malee miliyoona 2 gadi miti. Inni illee kanuma kan koodha. Nagaa artamiti tokkoma. Yaa dudubbadha sin dhagaa yaa sin dhaggeeffachuu jira dudubbadhati. Dhugaadha kasaan irratti mari'adhe. Maaliif obboleessa tokko qaba isa birattaa ijaaran bakkaa'ii silaa hojjetaa jiraan jedheen jedhe maallaqa galchisira lafa keetiin amma kaa intin innis dhufeera jijjiiramni dhufeera amma biyya dhugaa eegamee jira waan ta'e jennaan karatti argatamu qabu waan ta'e jennaan sii galee. Jijjiiramni dhufee nan galchu waa'ee lafa keetii nan galchu jedhee maal akkamittiin silaa nuti tokko waa'ee lafa keetii nan galchiftaa garaagarummaa qabna moo'ii nutiin jedheen. Nan galcha bu'ana eessatti si beekayyuu jedhe malee dhugaa rabbisiin jira bara. Waan an amma diraamaa wayyaa haasaa jiru fakkaata miti. Qabatamaan haasaa jiraani maaliifi ani nama tokkotti gaafa itti haasa'u ragaadha nan haasaadha. Haadha kottu gaafa haasa'u sagalee waraabaa. Jalli ragaa qabu. Isa asii ilaalama. Azaan isiin jedheen nan dhiisee naa deebisuu didee guyyaa muruun gaafadhee azaan. Nan dhiise bakka nan calliseetuma nan dhiise dhumaan asisirumaa maalumaa na caqacaqaa jedhe kun cikki sin jedhamu haasaa malee maaliif na caqacaqaa midhaamini lakkan si caqacaqaa jiru si gaafatan jira malee hin jedheen. Ayi indoomsirumaayyuu jedhe indoomsirumaayyuu atis jireenya kee jiraadhu anis jireenya koo jiraadha jireenya koo keessaa bahee jireenya kee keessa hin baa jedhe akkam bakka akka namatti jiraachuun barbaada. Maal si kadhu homaa nan goone ishii maal sitti balleessu homaa natti hin balleessine. Deebi'eerumii jireenya kee jiraadhu ani mooyyuu fataa qeerroo ta'een jiraadha jedhe. Eegalee.